Daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kanaa qabannee isiniif dhiyaanne irraa oduu waliin andaraartu dastaati. Ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnoon lammiilee Itoophiyaa Ameerikaa jiraatan hiriira deeggarsaan jaalala biyya isaaniif qaban agarsiisan galateeffatan. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa milkiin xumurame. Afyaa'iin mana maree federeeshinii duraanii aaddee Keeriyaa Ibraahim mirga wabii mana hidhaatii akka bahan murtaa'e. Sudaan yeroon humni nagaa kabachiisaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Daarfurii ba'u akka dheeratu gaafatte. Kunneen hangafoota oduuti. Bal'ina oduu keenyaatti isin dabarsina. Ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnoon lammiilee Itoophiyaa Ameerikaa jiraatan hiriira deeggarsaan jaalala biyya isaaniif qaban agarsiisan galateeffatan. Hojii boonsaa hojjetaniif isin galateeffannas jedhan obbo Dammaqaan. Dhalattoonni Itoophiyaa Ameerikaa jiraatan jaalala biyya keessaniif qabdaniin hiriira nagaa taasisuun ejjennoo Itoophiyaa isa sirrii fi haala biyyattiin amma keessa jirtu hawaasa addunyaaf dhugaa jiru hubachiisuun hiriira seena qabeessa taasistaniittu. Kanaaf hojii boonsaa hojjettaniif isin galateeffannas jedhaniiru. Akkasumas dhalattoonni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiraatan dhugaa Itoophiyaa keessa jiru uummata addunyaatiif beeksisuun hiriira waamaa jirtaniifis isin galateeffanna jedhaniiru obbo Dammaqaan. Kanaaf hundi keenya gahee nurraa eegamu bahachuun tokkummaa biyya keenyaa eeguun seenaa hojjechuus qabna jedhaniiru jechuun dhaabbanni Press Itoophiyaa gabaaseera. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa milkiin xumurame. Dhimmicha irratti Biiroon Barnoota Oromiyaa fi Komishiniin Poolisii Oromiyaa ibsa waliin kennaniiru. Ibsa kana kan hordofee dhugaasaa hufaatii akka taanutti dhiyaata. Bara kana qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa akka naannoo Oromiyaatti buufataalee qormaataa 376 keessatti barattoota 1100 fi 1048 149 kennameera. Lakkoofsi kun barattoota akka Itoophiyaatti barana qormaata kutaa 12ffaa fudhatan keessaa harka 36 ta'uu fi barattoonni kunneen milkaa'inaan qorumsa isaanii fudhachuu hoogganaan Biiroo Barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo himaniiru. Qormaanni bara kana yoomuu caalaa kan haala gaariin xumurame ta'uu isaa ilaalla. Barattoota qormaaticha fudhachuudhaaf galmaan keessaa harki 98 tuqaafur kan qoraman yoo ta'u dubartoonni 62 fi 68 akka ta'anis Dr. Tolaan dubbataniiru. Barattoonni 2362 immoo kanneen sababa hin beekamneen qormaaticha hin fudhatanii nafan akka ta'e Dr. Tolaa Bariisoo dubbachuun milkaa'ina qorumsa kanaatiif kanneen gumaacha taasisan galateeffataniiru. Qormaanni kun akka milkaa'u kan qaamonni keessatti gahee guddaa taphatan jiru. Sektarri faayinaansii, sektarri barnootaa waliigala, komishiniin poolisii, raayyaan ittisa biyyaa qaamni kun bakka tokko ta'anii qormaanni nageenya qormaataa akka eegan gahee taphatanii jiru. Barattoonni keenyas immoo namuusa gaarii argisiisan. Barattoonni keenya rakkoo xiinsammuu isaaniirra gahisan dandamatanii, rakkoo dhiibbaa koovidii dandamatanii qormaata kana fudhatanii jiru. Kanaafuu barattoonni keenyas qormaanni kun akka milkaa'inaan xumuramuuf gahee guddaa qabu. Maatiin barattootas barattoota jajjabeessuun gahee guddaa qabu. Kanaaf qaama kana hundaa galateeffachuu barbaanna jechaadha. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa kan barattoota bara 2012 kun barana yommuu kennamu wantoonni adda isa taasisan hedduun jiraachuu Dr. Tolaan kaasaniiru. Kanneen keessaa barana qorumsicha irratti dubartoonni 14 ta'an kanneen da'an ta'u dubbataniiru. Kanaan alattis qormaanni bara kanaa addaa jedhan. Qormaanni kutaa 12 amma kenname kun adda kan isa taasisu qabiyyeen qormaanni itti kenname qarumaata kutaa 11 fi qormaata kutaa 12 hamma dhibeen koovid jiru kan ijoolleen kan baratan qofa kan kenname. Akkasis ta'ee barattoonni gara manaatti egaa deebi'anii booda Biiroon Barnoota Oromiyaa ta'ee ministeerri barnootaa warra caraa qabaniif chaanaalii adda addaatiin baroomsa laachaa ture. Televizhiiniin, telegiraamiin, bakkee aksesiin intarneetii jiru. Haa ta'u malee bakkee kun qaqqabuu hin dandeenye ji'a onkololeessaa keessa deebinee tutoriyaaliin kennamaa ture jechaadha. Kanaaf ijoolleef wanti deeggarsi godhamuu qabu waanuma wal fakkaatu kennamaa ture. Haala addaatiin rakkoo nageenyatiin tutoriyaaliin bakkeen ittiin kennamne jiru jechaadha. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa amma kenname kun yeroo gabaabaa keessatti soroorfame barattootaaf bu'aansaa akka ibsamu ministeerri barnootaa beeksiseera.
ዴታም ሚኒስቴር ኢማላ አምባሳደር ሬድዋን ሁሴን ደበለቴ አምባሳደሩን ፊድ ዲፕሎማቶን ቢዮታ አላ አፍርታማታን ቴሶ ኢሳኒ ፍንፍኔታ ሂሰን ማቀሌቲ ዳወና ታሲሱን ሂማሜ ሆጂገ ኬሳ ኦላናን ቡልቺንሳ የሩናኖ ትግራይ ዶክተር ሙሉነጋ ሃለናን ቸኬሰ ጅሩ ረቲ አምባሳደሩ ታፊ ዲፕሎማቶ ታፍ ኢብሳ ከነኒሩ አከሱማስ ሆጂሌ ዴቢሳኒ ዳቡ ደገርሳ ምርገናሞ ማፊ ዳብሌ ሞቱማ ተጃጅለ ከኑ ጀልቀቡስ ኢብሳ ከነኒሩ ጀዳሜ የሮ አማካነስ ሞቱማን ቃሞሌ ደገርሰታ ሰኒፍ ሃለም ጃዋ ዋኖሜፍ ዳብሌን እድለዱኛ ደገርሰነሞማ ረቲ ህርማቹ ቀቡጀቹን አምሳ ደበርሰኒሩ ኦዴፈኖን ካም ሚኒስቴር ሊማአላቲ አፍያ ኢማናመሪ ፌዴሬሽን ኢድራኒ አዴ ኬሪያ ኢብራሂም ምርገወቢ መንህዳቲ አከባሃ ሙርታኡን ኢብሳሜ ማን ምርቲ ሰደርካ ጀልቀባ ፌደራላ ረመዲ አራዳ ደደቻ አራኦሊን አዴ ኬሪያ ኢብራሂም ፕሬዝዳንቲ ማን ምርቲ ወሊገላ ናኖ ትግራይ ካንቱራን አዴ ሪቲ መህረታ አቢፊ ጎርሳ ሞቱማና ንቻ ካንቱራን ወልደ ጎርግስ ደስታ ምርገወቢን አከገድ ዲፋማን አጀጄ ከነን ደበለቴ ከነን ብሮስ ሲመተም ቶኒ ገልሜ ኦቦ አባይ ወልዱ ጀለቲ አርጋማን ኬሳ አምዳ ማርያም ተፈራ ምርገወቢ ብሪኩ መሰዱማን አከገዲ ፈማን ሙርቴሲራ ማን ምርትቻ አዴ ኬሪያን ሃንገ ኮማንድ ፖስቲን ናኑ ትግራይቲ ቆራኖ ጌጌሳ ጅሩዲ እሱቲ ኢዶ ቱርሰ ተጃጅላ አከቱራን ሙርቴሲራ ጀቹን ኢቢሲን ገባሲራ ለሚሌን ኢትዮጵያ ፊድ አለቶን ኢትዮጵያ ካናና ጅራተን ግዱ ሴንቱማ ቢዮታ አላ ዲመ ኢትዮጵያ ረቲ ሞርሙን ሂሪረ ነጋ ጌጌሳ ጅሩ ሀሌላ ኢዚ ካባ ረትራ ወተሜን ወልቀበቴ ተርካንፊ ኦላንቱማ ሴራ ከበቺሱ ሞቱማን ፍረቴ ሚዲያሌን ኢድለዱኛ አዳዳፊ ዳብሌን ፕሮፖጋንዳ ገሪን ጁንታ ባሴን ሞቱሞን ኢፊ ዳብሌን ኢድለዱኛ ተኩቱኩፊ ዱጋ ጅሩ ኦሶ አደ ሂምባፈቲን ግዱ ሴንቱማ ታሲሳ ጅራን ከሞርመንታኡ ለለቶን ኢትዮጵያ ካናዳ ጅራን ሂሪረ ነጋ በሁን ኢብሰተን ለሚሌን ሂሪረ ነጋ ባንኩኒን ኢማኬስ ኢትዮጵያ ዳብሌፊ ቢዮኒ ግዱ ሴናን ካንሞርማንታኡፊ ገሪን ጁንታ ለሚሌ ነጋ እረቲ ሀሌላ ጌጌሴስ ካንሞርማንታኡ ኢብሱን ሞቱማን ኢትዮጵያ የካምቶታ ከነን ሴራቲ ዲኤሱን ተርካንፊ ፍዳቴብ ደገርሰ ኢሳኒ ኢብሰተኒሩ ኢማ ሄዳ ሃሩምሳ ኢትዮጵያ ወሊን ወልቀበቴ ኢትዮጵያን ምርግ ቀበኘ ኡማማ እሼ ከበጀሙ አከቀቡ ሞቱማን ሱዳን ዌራራን ዳንጋ ኢትዮጵያ ታሲሴ ካንሞርማንታኡፊ አተተማን ገዲሰኒ አከባሃን ኢሪረ ከነረቲ ጋፈተኒሩ ኦዴፈኖን ካን ኤምባሲ ኢትዮጵያ ካናዳቲ አርጋሞቲ ኦምሻሌ ቆና አላገለን ከምብየ ኬሳን በከቡሱ ፎጂን ሰኝ ፍለተማቲ ሶነ ደበሉት ኢፈኖን ንጅተማጅራቹ ኢብሰኒሩ ባይሰዲ ሲፊ ራፕሲ ሰኝ ፍለተማ ኢትዮጵያቲ ኦጂ ሆጅ ተማጅሩ ገመገሙን ደምቸ አማየሱፍ ማሪን ቆደ ፍረቶ ተፌደራላፊ ናኖሌ ወሊን ገጌፋሜራ ደምቸ አማየሱፍ ቴክኖሎጂን ደገረሙ ፊዴ ሲረቲ ሆጂ ኦላናን ሆጅ ተሙ አከቀቡ ሚኒስቴር ዴታ ሚኒስቴር ቆና አዴ አይናለም ንጉሴ ኢፍሳኒሩ ዲኤሲ ሰኝ ፍለተማ ደበሉን ኦምሻፊ ኦምሽቱማ ጉድሱን ስርነኛታፊ ወቢኛታ አምርካኔሱን ኒደንዳአማ ጀዳን ኢትዮጵያ ቲቁ ጨሩማ ዳይማኒፍ ፐርሰንቲ ሶዶሚ ሰደት ሰበባካንቴ ሃንቀና ሚራኛ ታሃምብሱፊ ሜሻሌ ዴዲፊ ኦምሻሌ አላገለን ከምብየ ኬሳም በከቡሱን ጉዲነ ሁንደገሌ ሰብየት ፍዱፍ አከደንዳሙ አዴ አይናለም ሄማኒሩ ረኮሌ ወሊገላ ባይሰዴ ሲፊ ራፍሳ ሰኝ ፍለተማ ኢትዮጵያ ትሙለቱ ፍሩፍ ዳብሌ ቆራኖ ፊ ቋኖ ቆና ጀጀቤሱን ሙርቴሳ ተኡ ሚኒስትሪ ሚኒስቴረ ቆና ኦቦ ኡመር ሁሴን ሂማኒሩ ጀቹን ተጃጅሌ ወዱ ኢትዮጵያ ገባሲራ ጂሊ ኮሚሽነር ኮሚሽኒ ፌደራላ ጀነራል ደምበላሽ ገብረ ሚካኤል እንድርፈሙ ዳወና ሆጂፍ ጅቡቲን ገሌራ ጂሊቺ ወይተ ጅቡቲ ገው ዳይሬክተር ሆምና ፖሊሲ ጅቡቲ ኮሎኔል አብዱላይ አፍፋሪን ጅቡቲቲ አምባሳደር ኢትዮጵያ ብራኑ ጸጋይ አንገውኒ ኦላኖ ብሮን አከሱማስ ዲፕሎማቶኒ ሲማና ታሰኒሩፊ ጂሊቺ ቱርቲ ሳቲን ሌንጂፊ ዲመነጌኛ ዳንጋ ቢዮተ ለማኒ ረቲ ጅቡቲ ወሊን ወሊገልቴ ኒመለቴ ሰጀደሚ አካኤገሙ ረጋን ኤምባሲ ኢትዮጵያ ጅቡቲ ራ አርገሜ ኒሙሊሳ አባኒ ቆሪቻ ጋና ኤማ ፋሪማ ኢትዮጵያቲ ዴሲ ቆሪቻ ሆጀቹ ፎሊገልቴ መለቴሴ ወሊገልቲቺ አባታይቲ ጋፋተው ማን ሳምርካናይ በላይ አፕ ፋርማሲውስቲካልስ ወሊን መለቴሱ ቤክሲሴራ ሆጂገጌሳን ኤሚ ፋሪማ ጆርጅ ሬክሳን ወሊገልቲቺ ኢትዮጵያቲ ደሜ ፈያቱም ሱፊ ቆሪቾታ ገቲ መዳለዋን ዴሱን አከደንዴሲሱ ሂማኒሩ ወዲፈኑን ከን ተጃጅለውዱ ኢትዮጵያቲ
Sudan yeroon humni nagaa kabachiisaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Darfurii bahu akka dheeratu gaafatte. Kaartuum iddoolee rakkoo sodaa nageenyaa qabdu kaampiiwwan lama Kaalmaa fi Soortoonitti humni nagaa kabachiisaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessa akka ture fedhii qabaachuu ibsameera. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti itti gaafatamaan damee qajeelcha deeggarsaa Antuul Haariin gaaffii dhiyaateef deebii gaarii laachuuf yaaduu isaanii ibsameera. Jiraattoonni Kaalmaa fi Soortoonii humni nagaa kabachiisaa kun ba'uu isaa mormuun hiriira mormii geggeessaniiru. Humni nagaa kabachiisaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hanga dhuma baatii caamsaatti iddicha gadi lakkisee akka ba'u murtoon darbuun isaa kan yaadatamudha. Maddi Sudaan Tiribuun. Guyyaa kaleessaa Biraaziliitti namoonni 2000 ol koronaa vaayirasiin du'an. Guyyuma kanatti namoonni 79,876 vaayirasii kanaan qabamaniiru. Guyyaa tokko qofatti namoonni 2,286 biyyattiitti du'uun tamsa'inni vaayirasichaa baay'ee dabaluu akka agarsiisu hubatamuu qaba jechuun ogeeyyiin fayyaa akeekkachiisan. Haalli kun ammoo lammiilee aarsaa hin malle akka kaffalan waan taasisuuf of eeggannoo cimaa taasisuun barbaachisaadha jedhan. Pirezidaantiin Biraaziil Jaayil Bolsonaaroon tarkaanfiin vaayirasicha to'achuuf taasisan gaarii waan hin taaneef ni qeeqamu. Pirezidaantiin biyyattii duraanii Luulaa daa Saliivaa tarkaanfiin fudhatame xiqqaa waan ta'eef miidhaan vaayirasichaan gahe hammaate jedhan. Biyya Biraaziliitti ogeessi yaalaa dhaabbata fayyaa hawaasaa Fiyookiruuzii Dr. Margaret Dol Kolmo AFP'tti akka himanitti koronaa vaayirasiin biyya isaaniitti hammaachaa jira. Biyyi Biraaziil biyyoota addunyaa lammiileen isaanii hedduun vaayirasii kanaan du'an keessaa Ameerikaatti aantee sadarkaa lammaffaarratti argamti. BBC'n akka gabaasetti aga hammaatti lammiileen Biraaziil 268,370 koronaa vaayirasiin du'aniiru. Namni ministeera muummee Kanaadaa Jaastin Tiruudoo hidhuuf yaalee ture hidhaa waggaa 6 hadabame. Miseensa humna waraanaa Kanaadaa kan ture Koorii Haaraan waggaa darbee ministeera muummee kana qabuuf mooraa seenee qabame. Namni kun ji'a darbe keessa yakkoota meeshaalee waraanaan walqabatan 7 fi yakka qabeenyaa barbadeessu tokkoon himatame yakkamaa ta'uunsaa barameera. Namni umurii waggaa 46 kun bara darbe adoolessa keessa jalqaba mooraa galma gidduu riiduu jedhamu irraan miidhaa geessise. Isaa booda iddoo ministeerri muummee jiraatanitti seenuun hidhuuf karoorsee ture. Boodarra garuu miidhaa tokkollee osoo hin geessin harka kennate. Namni kun jalqaba yakkoota waraanaan walqabatan 21 fi erga haleellaa mooraa irratti geggeessee booda ammoo ministeera muummee Jaastin Tiruudoo doorsisuudhaan himatame ture. Garuu boodarraa yakkoota meeshaa waraanaan walqabatan 7 fi yakka qabeenyaa barbadeessuun walqabatu tokkoon himatamee hidhaan waggaa 6 itti murtaa'e. Abbaan alangaa biyyattii waggaa 6 akka adabamu wayita gaafatu, abukaattoon isaa garuu seeraan ala dabii irratti hojjetameera jechuun falmaniif. Namni kun kanaan dura hidhaa keessa waan turaniif waggaan tokko hirrachuu fi malas jedhameera. Gamoo mootummaa riiduu jedhamu kan bulchiinsa Otaawaa keessa jiru keessa mana tokko keessa kan jiraatan ministeerri muummee Jaastin Tiruudoo yeroo namni kun haleellaa geggeessu mana keessa hin turre. Nama tokkollee miidhuuf karoora akka hin qabne kan dubbate namni kun meeshaalee waraanaa fi koovid waliin walqabsiisee imaammata ministeerri muummee baasan mormuuf gocha raawwate ta'uus himuu BBC'n gabaaseera. Egaan daawwattoota keenyaa oduun har'aaf qindeeffannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an Daraartuu Dastaati. Qophiileen Prime Media kan itti fufuu isa waliin yeroo gaarii.